Dhagna fayyaa qabu cittoon hin hooksisu. Sammuu sirrii yaadu jallinni hin toosisu. Garaan haqa fedhu dhara hin dharra'u. Yaadni qajeelotaa jibbaaf hin rarra'u. Guddatanii booda sammuu daa'imaatiin yaaduun maal oolcharee? Daa'ima ta'anii guddisanii yaaduu sanatti nama raree. Ogummaan hiiroodha wiirtuu waan hundumaa. Dureessi san qabne hiyyeessa jedhama. Mootonni isaan mo'uu gurguddoonni biyyaas isaan seera kaa'u. Ayyuu ta'ee raqa biran taa'u. Iddoo ilmaa isaatiin kan namni adda ba'u. Dubbiin amma abbaa ga'a cidha abbaa to'ifata. Yoo fedhe rakasiisee barbaades mi'eeffata. Sa'a abbaan gaafa cabse ormi immoo hija jaamsa. Ati yoof madeessite si caalaatti sittaanee eenyuun madaa kee dhiinsa. Raacattiin xiqqoon ishee bukoo bukeessiti. Jallinnis akkama bara ofii yarsiti. Bobbaan xiqqoomti ishee lafa ajeessiti. Wanta calaqqisiistu isa keessa kee ibsa. Guddistus xiqqeessitus amma ofiin jette geessa. Ati yoo ofiin jette angatiin koo 10 lakkii ati 100 siin hin jedhu beekani. Wanta afaan keetii ba'ee deebi'ee sumaan dhaala. Ragaadhaaf fagoon naqu garaan keessi madaala. Ati ankuma jennaan 100 yoon siin jedhe. Natuu siin jedhe malee ati immoo kumumadha. Kuma ta'uu kee argee gaaf tokko nan saalfadha. Deebi'ee ofitti ceepha'een dhiifama si gaafadha. Jecha koo yoo obsite isa ofiin jette argita. Ofii kee qofaaf miti anaafuu taate argita. Kan argatan irraatii kan abdatanti caala. Rakkoo keessa ta'anii furmaata laaluun mala. Dukkanni yoo jabaate barii baate akka dhufu. Godoon kan qajeelotaa ni ijaaraman duufu.